Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal ja'an? Ittaqillaaha haythumaa kunta. Bakka taate hundatti Rabbii kan kee sodaadhu. Namaa wajjin hoggaa jirtu Rabbii kan kee sodaadhu. Hoggaa kophaa baatee kophaa jirtus Rabbii kan kee sodaadhu. Hoggaa TikTok irra baate Rabbii kan kee sodaadhu. Facebook irra hoggaa jirtu Rabbii kan kee sodaadhu. Hoggaa nama hamadhu siin jette lubbuun Rabbii kan kee sodaadhu. Nama walit diri hoggaa siin jette Rabbii kan kee sodaadhu. Haaluma hunda keessattuu Rabbii kan kee sodaadhu ja'a jechuudha. Sodaa Rabbiiti jechuun maal jechuudha? Sahaabiin ergamaa Rabbii guddaan Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu sodaadha jechuun maal jechuudha jee fassara? Al-khawfu min al-jaliil. Rabbii guddaa irraa sodaachuudha. Wal iimaanu bittanziil. Qur'aanaa fi sunnaa si buufame kanatti amanuudha. Walqanaa'atu bilqaliil. Xiqqoo Rabbiin siif kanne aminfachuudha. Wal isticdaadu liyawmi rahiil. Guyyaa godaansaa guyyaa dhumaa saniif qophaa'uutu sodaa Rabbii ja'amaa ja'an jechuudha. Amma waan kana irra deebi'aati ja'a yoon isiniin jee xiqqoo isin ulfaachuun oolu. Kanaaf hiikkaa gabaabaa tokkoon isinii kana. Sodaa Rabbiiti jechuun waan Rabbi itti si ajaje bakkaan gahuu. Waan inni irraa si dhoorge irraa dhoorgamuu. Kana sodaa Rabbiiti jechuudha. Amma kun ifaami xiqqoo? Ee kareefu sun Arabiffaa fi kun isin jabaachuun oolu. Kanaaf waan itti si ajaje bakka si ajaje Rabbiin si hin dhabin. Bakka si dhoorge Rabbiin si hin argin jechuudha. Sodaan Rabbii yeroo namaa wajjin jiran hedduu laaftuudha. Namuu nama Rabbi sodaatu fakkaata. Yeroon sodaan Rabbii ta dhugaa sun beekamtu yeroo kami beektanii? Yeroo namni hin jirre jechuudha. Yeroo namni kophaa isaa bahee beekame jechuudha. Yeroo kophaa namni live TikTok banate sani jechuudha. Manguddoon guddaan kun taap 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 godhaa hoggaa jeesan hoggaa san beekame jechuudha. Maal jaa walaleessaan Arabaa tokko ويقبح بالفتى فعل التصابي وأقبح منه شيخ قد تفتى nama tokko ka dargaggeessaa akka ijoollee godhachuun irraa fokkotaa jee. San caalaa immoo ka fokkotu wa aqbahu minhu shaykhun qad tafattaa. Nama nama manguddoo tokko nama silaa jaarsa jaam ka silaa rabbi gabbaruu qabu hoggaa akka dardaraa isa godhu hoggaa kana irra fokkotaa jaa walaleessaan arabaa kun. Waliigala jiraame kanaaf sodaan rabbi yeroon beekamtu yeroo namni nama bira hin jirre yeroo kophaa bahan yeroo ati rabbii kan kee malee wanni tokko sin agarre jechuudha. Yeroo san rabbii kan kee sodaattee isa yaadattee dhaabbachuu jechuun gabrichi kun dhugumaan sodaa dhugaa qaba jechuudha. Umar ibn Khattaab amiira mu'mintootaa ture. Mootii akkamii isinii fakkeessa? Kantiibaa magaalaa Adaamaa yoo jee xiqqeessuu ta'a. Pirezidaantii Oromiyaa yoo jee xiqqeessuu ta'a ammas. Piraayim ministeera Itoophiyaa yoo jeellee xiqqeessuu ta'a. Yoo xiqqaate biyya 30 fi 40 ol bulcha amiira mu'miniin Umar ibn Khattaab jechuudha. Xiqqaatee xiqqaatu Afrikaa tana guutuu nama bulchu jechuudha. Akkasuma wajji halkan ofii isaatiif magaalaa keessa deemee hawaasni maal barbaadaa? Rakkinni hawaasaa maali? Guyyaa hawaasni kun mootummaa sodaachuun mala. Galgala hoggaa kophaa gale maal haasawaa hawaasni kun? Waa'ee mootummaadhaa maal dubbatanii? Rakkina misoomaa maal dubbatanii? Waan jiru qaamaan deemee hordofa jechuudha. Biiti Madiinaa sun yeroo sanitti biyya ifaan jiru waan hin ta'iniif jecha namni Umar kana Umaritti isa beeku hin jiru. Daftii dukkana waan taateef. Guyyaa tokko osuma magaalaa Madiinaa keessa naanna'u mana tokkotti goree hirkatee dhaabbate jechuudha. Maal dhagahe? Haadhaatu intalaan maal jetti? Yaa intala tiyya osoo salaanni subii hin geenye aannanii fi bishaan san waliin makii gabbaanee gurgurannaa jetti jechuudha haati. Baditti ajajaa jirti jechuudha intalasii. Yeroo kana intalti maal jetteen yaa ummaa tiyya Amiirul Mu'miniin Umar ibn Khattaab waan inni jee ati hin dhageenyeehi jetteen. Jennaan Umar ibn Khattaab maal je'ee jettee gaafatte haati. Umar ibn Khattaab bishaan yeroo gurgurtan kophumatti bishaan gurguraa. Yeroo aannanis gurgurtan kopha gurguraadha. Walitti laayxanii ummata muslimaa hin gowwoomsinaadha. Ummata hin shawwadinaadha. Amma aannan magaalaa kun bishaanii akka hin jenne kalarri isaa adii. Akkasiin bishaan adiin ni jira? Hin jiru. Aannanii akka hin jenne walakkaan isaa bishaan. Ulfaata jechuun nama akka Umariitu dhabamee jechuudha. Nama haqa muree murteessu. Ka dogongore kaa dogongora isaa fudhachiisu. Nama santu dhabame jechuudha. Yeroo kana Umar ibn Khattaab waan kana dhagahaa jira jechuudha. Maal jettiin haati yaa intala tiyya dubbiin guddatiniiti. Umar ibn Khattaab beeta mangistii jiraanuun dhagahu deemii waliin laaqii jetteen. Yeroo kana intalti Rabbi sodaattu. Ta bakka hunda Rabbi sodaattu. Ta hadiisa kana dalaydu maal jettee deebifteef yaa ummaa tiyya yoo Umar nun agarrees Rabbiin Umar ibn Khattaab nu argaa jiraa barii jetteen jechuudha. Umar ibn Khattaab mana kana mallattoo irra godhateetuma Asirraa deeme jechuudha. Ganama hoggaa bari'u mana kana dhufanii haala jiru hoggaa adda baafatan, intalti sun heerumte moo hin heerumne, qaadhimaa qabdi moo hin qabdu hoggaa adda baafatan intalti kophaa jirti. Umar ibn Khaxaab ilmaan isaa wali qabee, yaa ilmaan kiyya, an silaan ta fuudhaa na jiraatte, silaan fuudha qabaadhe, fuudharraa silaan qabaadhe intala tana of biran dabarsuu jeen. Garuu immoo an amma ta fuudhaa natti hin jirtu, Islaama guddaa kana bulchaa jira, umriin tiyyalleen deemtee jirti. Kanaaf isin keessaa namni fuudha barbaaddan jirtanii jennaan, ilmi isaa Caasim tokko anaaf barbaada jeen abbaa. Hayyee jee wali kannanii wal fuudhan jechuudha. Waan ajaa'ibaa, intalti tun intala maqaan isii Leeylaa jedhamu argatte. Leeylaan tun hoo eenyu argatte beektanii? Umar ibn Abdul Aziz argatte jechuudha. Amiira mu'mintootaa ka zamana isaa keessatti ummanni muslimaa quufee, namni sadaqaa bakka geessu dhabee, gaararra sadarkaa gaararra midhaan kana gaararra facaasuu eegalan jechuudha. Akka biyya Islaamaa keessatti ilma namaa osoo hin tahin shimbirroolleen akkam beelooyne jedhanii gaararra facaasuu eegalan sadaqaa isaanii jechuudha. Nama akkanaa jabaa kana argatan jechuudha. Kun hundi sababni maali? Sababni sodaa Rabbiiti jechuudha. Hoggaa Rabbii kan kee sodaatte duniyaan tee bareeddee aakhiraan keetillee bareedaa jechuudha. Dhaamsi ergamaa Rabbii kan tokkoffaa, ittaqillaaha haythumaa kunt. Bakka taate hundatti Rabbii kan kee sodaadhu. Social media irratti maqaa namaa balleessuu dura Rabbi na arga jechuu beek. Nama walitti diruu dura Rabbi na argaa beek. Yeroo hunda Rabbii kan kee eeggadhu. Lammaffaa, wa'atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuhaa. Yoonii fi dogongortee dilii wahii keessa buute, khayrii fidiitii boodaan aansii jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Maaliif yaa ergamaa Rabbi? Tamhuhaa, dilii tan teessan bakka irraa kaaftii jaa. Inna alhasanaati yudhibna sayyi'aat. Hojiin gaggaariin dilii bakka irraa kaafti jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkana jechuun waa'ee Rabbii keessatti gaama wanni tokko wanni isin himuu barbaadu, namni dhimma Rabbii keessa bilxaa bilxii ta'uun hedduu fokkisaadha beeka. Akkana jechuun deemiitiin iyyadhu, dogongora dalagii, san booda khayrii boodarra dalagii jechuu miti bar. Ati ilma namaati. Hin dogongoru yoo jettellee dogongora keessa bu'uun hafiinsa hin qabu. Kanaaf gaafa Rabbiin fedhinii dogongorte khayrii fidii boodaan aansii, tamhuhaa, dilii reefu dalayde san sirraa hayxii jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Ilmi namaa hoggaa uumamu dilaawaa tahee uumame. Abbaan keenya Aadam fanasiya walam najid lahu azma. Rabbi subhaanahu wa ta'ala muka sanirraa hin nyaatin hoggaa isaan jiru, shayxaanni hoggaa soba itti himee isaaf kakatu muka sanirraa nyaate jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala hulaa tawbaan cufne jechuudha. Gaafa inni dogongora isaa beekee, Rabbanaa zalamnaa anfusanaa, yaa Rabbi lubbuu teenya miinee jirra, wa in lam taghfir lanaa wa tarhamnaa, yoo ati nuun araaramin, yoo irra nuun dabrin, yoo rahmata nuun godhin, warra hoongawerraa taanaa jedhan. Dogongora fi fudhatan jechuudha dhibbarraa dhibbatti. Rabbi subhaanahu wa ta'ala dilii isaanii isaanii araarame jechuudha. Kanaaf Rabbi sitti hin fedhin yoo dogongorte tawbaa fidii tawbaa booda aansii jechuudha. Yookaanuu hojii gaarii, hojii khayrii fidii booda aansi. Sababni isaa hamtuu san bakka irraa kaaftii jaa. Cibaadallah. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى خلانه. أما بعد، قبل الإسلام إرجما ربي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، بكتاتي هندتي ربي خنكي صداد وجه. وأتبع السيئة الحسنة تمحها. ربي ستين فدني ريف وليهم نجر وجي ربي خيسا بلتا بلتي تون فيسي سوجا. ربي سبيخا أكمتك يا دو سبيخا، هو الذي يعلم السر وأخفى، وأنا تلويس تون دبيخا. خناف نين دوغونغورا نين توبدا جتي دوغونغورا سينون ربي خبجو أبورا لك وامج وليلو جرامي. خناف وصو بلتا بلتين تاني ربي نما فديه شيطان نما دوغونغور سيسيو دوغونغورا خيسا بوان. Hoggaa kana dafanii gama tawbaa deebi'uu, dafanii dalagaa kheyrii boodarra aansuun ajaja ergamaa Rabbi sallallahu aleyhi wa sallamii jechuudha. Sadaffaa, wa khaaliqi nnaasa bikhuluqin hasan. Ilma namaatiin wajjin yeroo jiraattu haalaa fi amala gaarii wajjin jiraadhu jedha ergamaan Rabbi sallallahu aleyhi wa sallam. Haalaa fi amala gaariin amantii Islaamaa keessatti sadarkaa guddaa qabdi jechuudha. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maaliif akka ergame, maaliif akka Rabbi isa erge yeroo himu maal jaa? Innamaa bu'istu liutammima makaarima al-akhlaaq. An bar wannin ergameef haalaa fi amala gaarii na dura jiran san guutuufin ergame. Kanaaf amantii Islaamaati jechuun haalaa fi amala gaariidha jechuudha. Ergamaan Rabbii gaafa dura Madiinaa seenu labsiin inni labse maal? Ayyuha nnaas axcimu xa'aam wa afshu salaam wa salluu billeyli wannaasu niyaam wa siluu arhaamakum tadkhulu ljannata bisalaam. Yaa ilmaan namaa, salaamtaa facaasaa, rahima keessan maxxanfadhaa, salaata leeylii salaata, miskiina nyaachisaa, jannata ni seentanii jee. Dura labsiin ergamaan Rabbii Madiinaa hoggaa dhaqe, hoggaa biyya Islaamaa jaaru wanni inni labse maali? Haalaa fi amala gaarii akka ummanni Islaamaa qabatu jechuudha. Ummanni Islaamaa amantii Islaamaa tana bar wanni addunyarra isii babal'ise, wanni amantiin Islaamaa itti facaate haalaa fi amala gaarii ni bar. Biyyoota akka Indoneeshiyaa, Maaleeshiyaa, biyyoota amma isin agartan hedduu tana amantiin Islaamaa akkitti seente bar naggaadoota yookaan daldaltoota warra waa daldaluuf achi seene, warra Islaamaa ka sobaan hin kakan, ka dhugaa dubbatan, ka haalaa fi amala gaarii qaban isaanuma kana laalee bar ummanni Islaamee bar. Kanaaf amantiin Islaamaa haalaa fi amala gaarii nu ajajje jechuudha. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam namni haala gaarii qabu sadarkaa tami dhaqqaba ja'a? Sadarkaa nama halkan salaataa buluu, sadarkaa nama guyyaa soomanaan oolu. Namni tokko haala gaarii qabaachuu qofaaf jecha sadarkaa nama halkan guutuu salaataa buluu argate jechuudha. Sadarkaa nama guyyaa guutuu soomanaan ooluu argate jechuudha. Waquuluu linnaasi husnaa, ilmaan namaatiin gaarii ja'aadha ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Amma hawaasni Islaamaa haalaa fi amala gaarii itti ergamaan Rabbii nu ajaje san, haalaa fi amala gaarii Islaamummaan itti dhufte san harkaa qabna. Ka irra kijibaan kakatu amma ummata kana. Ummata keenya kanaa miti. Ka irra arrabni isaa haffallate ummata kami? Yeroo garii waan na rifachiisu Feesbuukaa fi Tiiktookaa fi waan kana irratti komantii nama muslima hin ta'in hoggaa dubbiftan, aboo Rabbii jaa, isin muslimoonni maaliif akkana arraba hammaattan? Hoggaa namni muslima hin ta'in jedhu, wallaahi wa billaahi, dachiintu yoo silaa dachiintu naan kuttee hin barbaada. Dhugaa Rabbi, hedduu qaanfadha, hedduu rifadha jechuudha. Nutiin Islaamummaa harkaa qabnu, namni biroo ka amantii teenya hin qabne, aboo isin Islaamni maaf adaba hin qabaanne hoggaa nuun jedhu ulfaataadha. Beeka obboleeyyan, ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam irra guddoo dilii irraa lakkaawamtii jaa. Namni tokko haadha fi abbaa isaa arrabsuun, haadha fi abbaa isaa abaaruun irra guddoo dilii irraa lakkaawamtii je. Yeroo kana sahaabaan maal jedhan? Ummata aadaa qabu, ummata safuu qabu, ummata diin qabu ummanni sahaabaa kun. Yaa ergamaa Rabbi, namni akkamitti haadha fi abbaa ifii arrabsaa jedhaniin. Jennaan ergamaan Rabbii maal je'een? Haadha fi abbaa namaa arrabseeti akka haadha fi abbaan isaa arrabsamaniif sababa tahaa jedhe. Tanaaf namuma haadha fi abbaa isaa arrabse jaameen lakkaawamaa jee Rabbi biratti. Irra guddoo dilii irraa lakkaawamti jechuudha. Maarree haadha teetii, maarree abbaa keetii namni namaan jechuun kun irra guddoo dilii irraa lakkaawamti. Gaazexeessaa tokkootu biyya takka dhaqee jaan, biyyuma silaa Islaamni itti heddummaatu tana keessa. Dhaqee gaafatee nama jaarsaa tokko, nama manguddoo tokko maayikii jala qabeeti, adeeroo jeen, biyya tana keessatti namni haadhaan wal arrabsa jechuu dhageenye, wanni kun hangam takka dhugaadha jeen maayikii jala qabe. Yeroo kana adeeroon keenya kun maal jee? Haadha isaatiif haa himu, eenyu akkana siin je'ee jee jechuudha. Dhugaa kana gaazexeessaan maal jee? Hayyee adeeroo, deebii argadhe, gahee isaa jee. Ka adeeroon isaanii akkan nama arrabsu, dargaggeessi isaanii akkamiin nama arrabsa, durriyyeen isaanii akkamiin nama arrabsa, dubartiin isaanii akkamiin nama arrabsa? Ka irra nama rifachiisu haadha ilmoo isiitiin maarree haadha keetii jechuudha. Eenyu haati sun qoyta isin arrabsaa jirtu sun? Of arrabsaa jirtii bar. Dilii guddoo dalagachuu reefu jenne sana akkasumatti haadhiif nu sun rakkoon qabu. Of arrabsaa jirtii bar. Namni akkamii of arrabsa? Aqlii qabaachuu barbaachisa jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala waquuluu linnaasi husnaa, ilma namaatiin gaarii ja'aadha ja'a jechuudha. Irra caalaan namaa ka Rabbi bira sadarkaa guddaa qabu, ka ergamaa Rabbitti illee hedduu dhihaatu eenyu beektanii? Ahaasinukum akhlaaqaa ja'a ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Irra namni na dhihaatu, namni sadarkaan isaa guddaa nama haalli isaa toluu ja'a jechuudha. Kanaaf akka muslimaatti haala keenya ka dhugaa, ka irratti Rabbi nu uume, ka amantiin teenya irra dhufte sanitti deebi'uu qabna. Hoggaa isinii gabaabsu, dhaamsi ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam waa sadii gurguddaatu. Tokkoffaa, Yeroo hunda Rabbii kan kee sodaadhu. Lammaffaa, Rabbi sitti hin fedhin yoo dogongorte tawbaa booda aansi, dalagaa kheyrii booda aansi akkasirraa haqamtuuf. Sadaffaa, ilma namaatiin wajjiin haala gaariin jiraadhu kan ja'u. Rabbii warra haqa dhagahee jala deemu nu haa godhu.